Kana sanyii Muktaar Kadiir falfalaa hongawa ka haadha abbaa isa biraa irraa dhalate irraa honge ummanni Oromoodhaa akka kanaan hin degamne. Halloo Oromoo uffatee keessaa waraabeessa fakkaatee akka qeerroon ijaan hin laalle gurraan hin dhaggeeffanne. Obboleeyyiin kiyya qaqaalii warreen biyya keessa jirtan, warreen biyya alaa jirtan guutuun ilmaan Bareentoo Booranaa. Tokkoon keessan sanyii Muktaar Kadiir, Muktaar Kadiir kan ummata Oromoo akkasitti guyyaa tokko dibbi meeqa dhume galatoonfate wayyaanee. Wallaahi al'aziim, wallaahi billaahi wa rabbul ka'abaa. Abiyyi Ahmad hattuu faradduu, wallaahi billaahi akka ta'e hin dhaggeeffanne. Ummanni Oromoo akka ta'e hin dhaggeeffanne. Waa takka isin godhatu hin jiru. Har'a qeerroo ta'a dhiiga harkasii dhiiga dibattee 4 Kiiloo nayte qeerroo Oromooti. 4 Kiiloo warra naqe qeerroo Oromooti. Wallaahi billaahi qorii itti nyaate wallaale, qorii itti nyaate udaanu jira irra qorii itti nyaate. Har'a hojaan hin geessine, achi dhiiga Oromootiif geesse. Duraanuu Adaamaa ta'anii Adaama cabaqu jiranii. Oppidiyoon duraanuu maal beeyta, harreen wayyaaneedha taganamuu faamtu. ሌባ ውላጅ hattu ቆሻሻ ነው እኮ። ወይ bada jiru, ወይ bada jiru qeerroo, ወይ bada jiru, ወይ bada jiru, ወይ Oppidiyoo. Eenyuutu bilisummaa raaga Oppidiyoo, Oppidiyoo, Oppidiyoo garaa dibbee ta garaa dibbee nyaatteetu hin quufne. Wallaahi billaahi nyaatteetu hin quufne. Oppidiyoo garaa dibbeedhaa nyaatteetu hin quufne. Beela jirtan, wallaahi al'aziim. Wallaahi billaahi abaarsi rabbii isin irratti haa bu'u. Warreen ilmaan Oromoo dhaagatu jiru, abaarsi rabbii isin irratti haa bu'u. Warreen ummata Oromoo galaasuuf jiru, abaarsi rabbii isin irratti haa bu'u. Wallaahi rabbiin isin haa abaaru. Wallaahi billaahi kuni gurbaan sanyii Muktaar Kadiiri. Ani guyyaa inni qabatee irraan gammanne, wallaahi billaahi. Ani guyyaa san irraa hin bu'e, irraan gammanne, wallaahi billaahi. Wallaahi wa rabbul kaabaa irraan gammanne ani. Way qeerroo tiyya. Galanni keessan asin ni deebi'e qeerroo tiyya. Way badaanati, way qooma tiyya. Way Oromoo tiyya. Inshallah bismillahi karim. Hin dhiisinaa. Hin tattaa'inaa. Hin tattaa'inaa. Wallahi billahi nan ajaa'ibinaa, wallahi billahi. Nan ajaa'ibinaa, wallahi billahi. Oromoo tiyya isiniin jaaladha, wallahi ani Oromoodha. An lafee Oromooti. Isinis lafee tiyya. Ani iyyatee isanii ijji teeysanis tiyya. Wallahi billahi arrabni kunillee ka Oromooti. Arrabni keeysanis kiyya. Yaa Oromoo tiyya, wallahi billahi fittin taa'inaa, fittin taa'inaa. Wayyaanee shakaaltanii lafaan dhooytan tana hanga qaltanii lubbuu keessaa baaftanii fittin taa'inaa, fittin taa'inaa. Wallahi gadaan gadaa fit ta'anii miti. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, warreen deengate isin biraa dhabame san yaadadhaa. Warreen waggaa 4 keessatti isin biraa dhume yaadadhaa, obboleeyyan kiyya. Manni irraan du'in, gandii namni irraan du'in hin jiru. Wallaahi billaahi lafatti bilaashitti hin dhiisinaa. Wallaahi isin hin tuffatin, ganaa isinitti hin deebi'in. Jabaadhaa, jabaadhaa, jabaadhaa. Wallaahi ol kaa, ol kaa, ol kaa, ol kaa, fitti hin rafinaa. Qeerroo tiyya, wallaahi isin biraan jira. Wallaahi billaahi asiinii isin bira jira, asiinii isin bira jira. Wallaahi billaahi gubanne, gubanne. Abaddan ol kaa, ol kaa, harka keessan ol qabaa, ol kaa. Bismillaahi karim. Galma geessan akka gaariitti galma ge'uu ta'isan, galma geessan, galma geessan. Sochii teessan itti fufaa. Baadiyyaa, kaabaa, kibbaa, Oromoon duniyaa kan jirtan guutuun tokko haadha abbaa guutuun keessan dhiiraaf dhalaan tokko rafina, tokko rafina. Wassalaamu alaikum warahmatullahi.